kaba kanilba ana frokor kulu wa katokoteni amanna amen ebifamu abba kenya abba ustateo sangaba papasi kaba amerika minnesota ayu kitla luba balai mokonon tana urte kaba mana dubuma wali gala ethiopia akasmas urte kaba mana dubuma oromia abotiko robot abotiko komosot da kunot angu wakiosni kenen nagawa kenu singafada akam jurtu akam yono kesani makan wakai gofta kenya barot dabarse kuyota saati deka se kondi wal kesa tege saati kana nugef makan sa kudda kangroto kenne pevenu fatau antikate tunjuru wakai na filate bakka kana na da biraf kare ni putfindi safatau sagantade asrat sini pip suborbanu gagabab sine wantota sadida tokofan wada afrowa barto toromo ortodox tawaido kanjeramu kana abachu dafi abboti nudu kare dabani qamot nudu kare daban baye jiru isan galate fetu suborbanu suraf tokofarat kangalate fetu borbanu waqayou makenyara kurkullu ebhemo Abba Matias, Patarki, mana Kristana Kenya, Waldan Kenya kuni, account awdaf, gaisan, kurkulus nodusi kasati, tabatan orang nasawa terapi, garani Kenya, bakka sanjaran ti sani fatau, lam farati, ebifamo Abba Kenya, Abuni Sauros, ego orang nawa Waldan Kenya ti, shawa kibbalitati, kondala papa si orang nara, gumia boti, oromiati boleh kabada. Gam Afrika itu semua anggap apa pasti tercura. Isan arsa kuda kafirani walaupun aku nak dapat turaf sila presentasi dari sini faham aja. Egai isan tabatan ni isan pamiti isan ingkar tefa cuba berbana. Sada farati hayu ketila luba balai mukonon. Itana boleh tikaba mana lubuma wadah ganda topia. Akasmas boleh tikaba mana lubuma orang mekantan. Walaupun kenyaku nak dapat turaf alkanim kuya jujuran. Arsa guda tika faludan, arsa angga, arsa lubu kafal tisu demuti. Iti kafalani asin nuga nijuru, gara tika inya sani finjena. Kambran, erga marara, komos abbasin oda urga, yero mora imbersira de debine wal dakan unde surafi. Sino dosi tri debi atur reti, gorsa nufkan nuran, karan nuk ajil curan. Akasih ujatani garida, akasih ujatani bogari, mithi akasih ujatani milkov tujarani. Karena itu agar sisa ni, abah tak kenyang kan? Jual lubar sisa ni, abah kenyang berusaha urus ini jual lubar sisa ni. Isan, arsa sanuf kafalan salpa mithi, komos abah senoda urga. Galatifa cukur bana, kamran luba betul kuta kola. Isan, deta walaga rabani, dede bulan waldakana borsudan kajil curan. Arsa bulan luka kafalan juru. Bayi ni jurtu kan ni walaupun kita kaum daun rafi, arsa kita tikafarnya kaum walda tili, akak umfat ni nampoti, maka kesan serating kasni, galat umas ini jadi berbana. Walaupun kita kun, erga unda era ke, terakhir ni mora university kesetikan nature, sojin toko toko sinjuru atau malay hudalin toko toko sinjuru, hudalin sana abot ke niya formada tilatan sinjuru, rakolin akak Walaupun kenyataan tu rani formatur kat sini juru abuti kerana saya itu nak kita dapat ni gosasa ni tin norar sani bahkan itu nufirani juru. Amma walaupun kenyakun rakoni akak umamu tasis eh nak udan abota fi ajamu disurafi to atamu rafi fedi kabacula buda. Namu tu bayin walaupun kerum berbadan itu frotari dia musa berbadan ya. Nukuni hinta unuti, begitu tak kamna, bersuatu tak kamna, abu tak kamna, sanu ganu kamu kanjarudan, bordi akun desenudaf, ego lana wal dah kejar kantan, abah kenya pun sahur sejauh jimbar ya curan, akasan nuaji janiti, namu ta bayat desine, namu ta desine kesai sanu kuni hinta u kanjaru, nutte manijuru, san makasan desini terresa, toko farati, erga marara. Komos abbas noda urga bulcam nakristana tullo haleluya alam gana kantan bordi wal dakanya kesati flatamani juru
kajelca bakenya abun saur sejura ini lama fan suara galata luba abi izal laka mana lubuma wali galato piati misensa kudar laba wangelati luba abi izal laka mbegtu bersesan etini si wangela tajila wangel sati sani mbegtu sangkunis wala kana kajelco rabi yobor di tangan gari akan jeru abotin dikenyo rati marene nusi yadakan ini misensa bor dikenyo tani jeru Kamran sora ketila sagai dababe kanjeramani abba kabenyati wala kenya kana jal kaumarayu wanto kotokono yada ni sundegera kabenya sanati ni sundegera kanu gargara jaranida sora ketila sagai dababe jaramu isadis bor dikenyo kestama tamani jeru kamran dakon bersisa geta masai tongkolu amanu kuditor kamas jeru Isani si wala kana jal kamu merakai yero undi famerakai sila sura latar kita nitur tani wala kana una unda oke satik apa tagar te famu kawanida wala kana yuk adil chan yaka bor ritingke gesi wote gari yakan jeru undi kan jeru tuwali gali jera kambran farfata aman hailu kan jera mani farfata aman hailu imbek tu kambran farf dakon farfata dasaren jerata sanama wata jinu kadi chajiran jura bersisa kayaknya benar bersisu angkila sih bersisu infarfatu tani sport di kenyataan setiap amat teman gari akan jerun bersisa desain jerata amat teman jeru kambran bersisa tadius shifarau bersa tadius shifarau akan jeraman bersa kuta lelawa magalafi fineti anggo guda kabu magalafi fineti kesati kuta lelawa magalafi fineti kanarati bersa ni isanida isanis siwa amat teman gari akan jerun Mereka ni kon dijerah kambran, doktor kata mai jara, kanjara mana ya? Isan urut kaba, mana lu bumbar mek kan kodi najimati, isan is boarding kenya kesti, amba tamani juru, boarding kenya kon namu tersadeti, kan kaba teje cura, karena boda, akka kan andura namni toko, karena perbareti wanda kan furi demu rendau, kucu indan damu, toko fan abang kenya raga, toko si isan lu kubedu budutin argam ne, karena fi di fama le singa tani juru bayar cukup satu nih sisa juru malene santu sanu ragga sature around tu furat ben ragga sature ni garo am talaya ko pesene apa ke nyap kene jira bordi kana kanu mudani santi talaya kene jira sanu talaya ko pesani mudama bordi kana fin kene cura durata nenyu to aba kan jeru tanan beresa nenyu to kan kabu misensi borja nenyu to aba kan jeru apa ke nya Abba Sauros tu murtesa jechura isa gara fulratti baresan durata fi tanan enyu kan jeru sunitimna boarding wala kenya isa kana sadetina amba tamani jiru chura kambran misalafa erga da akka wala kenya ti erga sini fi dabar super banu jira inni jal kabaratti wa erga sini dabar sunu wala leni mana kristana kenya ti unde tani jirtani Tajilah fanu rombola teknologi sajur tani. Apa mberani saya tahu? Kajilum marafi jalalan ina apa mana Kristen atifi? Kanun defam tani jurtan. Aka wajin taya jilu. Aka walin. Orang tahu aku teksinu. Lape kenya bane isna fair sahabat rafi. Karena kenya tu kota ti wajin aka taya jilu. Nus karena kesehatanu. Nute tu kota daima jodeda barat kota. Isna monu cahal tu nukar rajur tu. Nun jibina nun difatina ofra chun dibina ofitlu kabadati nu bersifat da wajin takata ya jelu rafi waldale afan romo tin unde fo manager nun dusani makasani amata resun berbacisu wa amche kenya ne sina rakolen kan androturani kan gargar fa gesa turani amma feda waqiyotin hi kamandur sabate rafi undi kenya yu ya to kofi qalbi to kon mana kristana kenya kata ya jelu rafi amche kana esor bana kambran wabote yukan waldana furawa barato tormor turkstawaido meka janani kan gafcha toran injuru lama sadi tayra kan jeru yade to koto konjira enne kuni yade to gongorati waldana furawa barato tormo turkstawaido tokoda enne si kana bote kenya fi bersu ta kenya ni mudamani ga angon tikan na beta jala jara nida wabote lama injuru bayin sani sindu gongor surafi goga
olaaf fatanii keessa isaanii kan yeeyyitaan guddootti argamu sabateedhaaf isaan irraa akka of eegdanii fi tokkummaa keenya akka jabeessinuu fi waldaalee keenya wajjin tajaajila keenya wajjin abboota keenya wajjin akka tokkummaa keenya jabeessinuudhaaf waldaan afur hoowaa barattoota Oromoo tokko ta'uusaa qaamni beekamaan kan asitti argannu ta'uu keenya isinitti ibsuu barbaanna. Inni kan biraan ergaan isin dabarsuu barbaannu manneen kiristaanaa Finfinnee fi naannawaa isheetti jirtan isinii wajjin tajaajiluun barbaanna. Yeroo tajaajila qabaatanii yeroo dhimma garaa garaatiif nu barbaadanii nu affeeruu dandeessu. Nus immoo tajaajila garaa garaa irratti yoo isin affeeru akka kanaan akka wajjin tajaajiluudhaaf manneen kiristaanaa naannawaa Finfinnee fi naannawaa ishee keessa jirtaniif wiirtuun keenya giddu galeessaa waamicha isiniif dhiyeessaa akka wajjin tajaajiluu isiniin jenna. Inni kan dhumaa abboota keenya haa kabajnu kan jedhu dhaamsi keenya inni guddaan isa tokko isa kanadha. Maaliif abbooti keenya galateeffachuudhaaf illee jechootti baay'ee nu hanqatu amma arrabsamaa jiru maaliif arrabsamu kan jedhu gaaffii guddaa nuti ta'ee jira. Maaliif arrabsamu maaliif salphatu abboota kana arrabsuun miti nama kamiyyuu arrabsuun akka wangeela keenyaatti tokkoffaa Qorintoos irratti namoonni nama arrabsan fi buttoonni mootummaa Waaqayyoo galuu hin danda'anii jira. Paawuloos qulqulluun namoonni nama arrabsaniif buttoonni mootummaa Waaqayyoo galuu hin danda'anii. Tasaadaabiyyoonnaa naxaaqiyyoonni mangista samaatti dhiyoorsuu aayichiru mara. Innaa namoonni nama arrabsatanii arraba keessan eeggadhaa kan jedhu abboota keenya kana kabaja isaaniif malu kan nuun barbaachisaa. Abbootii keenya kun kan salphaamatti argaman miti waa'ee abbootaa hin beektu amma. Egaa abbootii keenya gadi bu'anii nu wajjin tajaajilanii ijoollee keenya jiranii walitti nu qabanii naanii isaaniin tuffanne ta'ee hin beeknu. Kanaan dura yeroo dhaabbilee barnoota Oromoo keessa turretti abboota dhufanii afaan Oromootiin illee waaqayyoo si yaa'iku jedhan argachuun baay'ee guddaan tulfaachaa ture. Kana barattooti dhaabbilee barnoota Oromoo keessa dabartanii fi keessa jirtan hin beeku sobateedhaaf. Aarsaa guddaatti kaffalamee jira. Abbootii kun salphaamatti dhufanii as ga'an miti aarsaa guddaa kaffalamee jiru. Amma lubbuun isaanii illee jechuudha. Amma lubbuun isaanii bahutti amma qarshiin miiliyoonaan itti bitamee lubbuun isaanii akka darbuudhaaf irratti hojjechaa jiru. Innaa abboota kanaa kun keenya kun nuufi warqee keenya nuufi daayimandii keenya saba ta'aniif abboota keenya kunuunfannu. Kan biraan miidiyaa keenyaa OCN ergaan nu dabarsinu miidiyaa keenya OCN irratti tajaajillu. Faayinaanshaalii qabeenyaan adeeggarru rakkoon baay'een akka sabaatti qabnu tokko wanta qabnu tokko kunuunfachuu keessatti rakkootu guddaatu jiraachuudha. Wanta tokko argachuudhaaf obboloota keenya duraa kan kaasaa turan akka miidiyaan qabaannidhaa fi qabeenya dhabne immoo beekumsa dhabne jedhanii gaaffii kaa'aa turan jira. Amma waaqayyoon nu gargaaree miidiyaan keenyaa OCN tamsaasaa guutuu tamsaasaa jira. Kanarratti akka wajjin tajaajiluudhaaf waldaaleen dhufnee sagantaa bareedaa irratti hojjennee miidiyaa keenya kan akka guddifannuudhaafi miidiyaan keenya kunis immoo nu gargaaree jira. Sagantaa keenya akka dabarfannuudhaafi tajaajila keenya waamicha keenya akka godhannuuf nu gargaaree jira. Sabateedhaaf bukkee dhaabbannu miidiyaaleen afaan Oromootiin jiru hundumti jirayyuu adeeggarru kan jedhudha. Ergaa koo fi yaada koo hundumti jira. Waaqayyoo gooftaadhaaf galanna ta'u nagan tura.